nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam isinii abaqaalli tokko harka keessan jiru yoo garrii guyyaa qiyaamaa san isinitti afuufan achi booda namni nyaatullee hin jiru beeku gaduma suuqaa malee hin darbinaadhaa je guyyaa tokko magaalaa guraa kana nyaachifne ne eegalle guyyaa tokko qoonqoo guyyaa tokko laaqana guyyaa tokko oomisha mooraa waajjira bulchiinsaa kana qofa keessa argamnu guyyaa tokko nyaachifne ne eegalle kurumbaa kana guyyaa tokko nyaachifne jira kurumbaa qofa amma gosa asii gosa sagalii jira kuduraan as keessa gosa sagalii jira sagaleen keessaa oomishaaf amma kurumbaadha itti aansee dinnichaadha itti aansee shunkurtaadha ichi booda qaysiris ga'ee jira qaysiris buqqee jira kanaaf guyyaa tokko magaalaa sana nyaachifne ne karoorfanne alhamdulillah nyaachifne jira guyyaa tokko biyya isaaf namoota harka qalleeyyii tan hunda isaa guyyaa tokko nyaachuu dandeenye yoo gatii walakkaadhaan qannasne qaalomisa gabaadhaa tasgabbeessine qarshii 500 mooraa kana keessanii galchine ne karoorfanne yoo xiqqaate jechuudha. Ana sawa gaana jalaa fixanii wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Lakkuma yoo deemte ganaallee si gani maayikii. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota hordoftoota keenya akkuma argitan waajjira bulchiinsa aanaa Guraawaa keessatti argamna. Obboleessa keenya kabajamaaf jaalatamaa bulchaa aanaa Guraawaatu bitaa kiyyaan argama. Obbo Aliyyi akkasuma asiin Sheekh Jamal Aliyyiitu argama mirga kiyyaan abbaa fi ilma. Akkuma argitan waajjira kana keessa misoomsanii dinnichaa jira, shunkurtaa jira, boqqolloo jira, kurumbaa jira, salaxaa jira, baaroo jira, wanti silaa ala barbaadan hundi as keessa barbaadamti. Namni yoo misoomse dachii teenya dachii bareedduu waa hundaaf taatudha. Kurumbaan goojjoo hiyyeessaa yookaan dawaa hiyyeessaa fakkaattu gurguddoon tun as keessatti oomishamte. Mee as ilaalaa waan isiin fakkaattu guddina. Tan harka dhaabbataniin wanni gurguddoon tun waan ajaa'iba sitta waan harka keessa luuqaa keessatti maantimii oomishamaa jira. Bulukeeta uraasaa jidduutti qaawwa bulukeetaa keessatti kurumbaa gurguddoo tanaa oomishamaa jira. Duuba waajjira keessatti dinnichaa oomishamaa jira. Wallaahi waan ajaa'ibaati. Bakka tun jirtutti bakka waajjirri kana misoomaa jirutti miskinillee hin beela'u. Haalli kun muuxannoon akkanaatun bakka hundattuu osoo babal'attee ijuma namaatiifuu gaariidha. Beelaafis waa hundaaf dawaadha. Mee Sheekh Jamal Aliyyi nama dubbiifuu bira dhaabbadhee dubbachuu jira dhiifama jechaa inshallah isaanittiin dabarsa. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Ani gaafaan ijoollee waan kana hojjechaan ture hedduu wanti kun waan barakaa qabaatini barakata biyya tanatti namni kana nyaatu nyaata biraallee barbaadu hin beekan malee irra guddaan nama kitaaba irra dubbiseetiin miskiinummaa dubbata kitaaba miskiinummaa dubbatu tokko qareetiin miskiinummaa hojjollollee jirra waan ta'eef dawaan miskiinummaadha haduraa hojjechuudha aja inni lamadaa hujii kana bifa ammayyaatiin hojjechuu bifa ammayyaa jechuun akkana beeta mangistii keessatti haayilaandii ciranii xarafarraa hanga xarafaa fannisanii isa keessa biyyee guutanii biyyee san keessatti kuduraa dhaabanii kuduraan achi keessatti akkana dirqii dhaabbataan haayilaandiin kiiloo furka achirraa hin haasa'u jira. Kanaaf amma akkaataan itti waajjira kana keessatti hojjetamaa jiru kun akka osoof itti hawaasa keenyaaf leenjii ta'u namni keenya akkaataan itti horu jiru abbaan ooyiruu hektaara tokko qabu yoo dur ijoollee 5 qabaate ijoolleen 5 sun adda addaan oguu fuute nam 5 oguu qabaate yookaan 10 oguu qabaate 50 taate bifa ammayyaa bifa kanaatiin mana hunda gidaara hundarra fannisnee yoo akkanatti hojjechaa deemne malee miskiinummaan biyya teenya sanarraa fagaachuuf hin teessu. Kanaaf karaan waan amma waajjira kana keessatti oomishamu yeroo takkatti birri 30 irraa gurgurree jee sanuu gatiin itti irraa gurgurru bakka takka irraa gatiin isaan itti gurguran ka magaalatti birri 20 10 gurguran ka 10 5 gurguran gaddeebisanii gurguran akka biyyoota gurguddatte keessatti mootummaan hedduu kuduraa oomishee gaddeebisee namaa gurguru biyyaan hojjedhaa jeeni ol kaasee irraa bitee gaxirrisee hawaasaa gurguru sanitti akkaataan isaan ammatti jiran akkaataatti hawaasa bulchuu qofa osoo hin ta'in leenjisuu akkatti hojjetan barsiisuun baay'ee gaariidha. Nuti illee bishaan baafnee osoo deemnu arraan tanatti gorree hadiyyaa guuranii jarri kun faan gurgurachuuf deemanii malee hin jaan makiinaa guutanii jaanii obboleessa keenya galatoomii jennaani akkanatti naannoon biraatis irraa halaallatanii ergaan nu dabarsuu deemnu hawaasa keenya dawaan miskiinummaa hojjechuudha malee wanni biraatti akka illee dawaan hin jiru. Dawaan ni jira miskiinummaadha. Dawaan miskiinummaadha hojjechuudha. Ammallee Sheekh Jamal miskiinni ooyiruun xixiqqaateemi waan biraa yoo facaasan bar waan wayyaan dhaltu tana yoo facaasan tana yoo dhaaban wallaahi nama ni baafti yoo nyaatanillee bulchaa keenyattiin dabarsa wallaahi waan ajaa'ibaati bulchaa keenyattiin dabarsa isaa wajjin turtii gaarii muuxannoo. Assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Aliyyi Muhammadiin Jama bulchaa bulchiinsa aanaa Gurawaati.
hojiin amma ulamaa'onni keenya ustaazonni keenya dhufanii daawwatan kun qonna manduubeedha kan durii aadaa keessatti ummanni keenya sagaraa akka argeetti manduubee amma ammoo gooroo jedhaniini qonna gooroo jedhaniini qonna kanaani namni waan barbaadu alatti akka hin binne qeemana isaa duubatti akka hojjetuuf isintu waa lamaaf tokkoffaa duree keenyaaf mucha ministeera biyya keenyaatiin Dr. Abiy Ahmediin jalqabame inni kun babal'ate bakka hunda gahaa jira amma imalli badhaadhinaa akka qabannu sun kan inni dhufuu danda'u hojjetanii dhufa akkanuma fageenya irra taa'anii dhufuu hin danda'u lafti lafa jirtu hundinuu agabuu buluun qabdu ilmi namaa kan dhalate agabuun buluun qabu waan ta'eef namni dhalatee uumame agabuu bulee jiraatuu danda'u hin jiru kanaaf lafti jirtu hundinuu agabuu buluun qabdu isa kanarraa kaaneeti waa lama gurguddoodha faayidaan isaa tokkoffaa akkuma isin jettani oomishnee agarsiisuudhaaf qonnaan bulaa keenya ummata keenya haana gurawaatis kan biraatis oomishanii irraa argisiisuudhaaf kan lammaffaa qormaata biyya keenya guddaa kan ta'e amma biyya keenya qoraa jiru dhimma qaala'insa jireenyaa tasgabbii akka inni uumamu gochuudhaaf wantoonni kun wantoota gabaarraa bitaman duratti naannoo fagoo irraa oomishni kun kuduraaf muduraa kun kan inni dhufu amma garuu asmooraa kana qofarraa jalqabee godina kana keessa aanonni baay'een asirraa muuxannoo fudhatanii amma immoo magaalaa kana keessatti manneen nama dhuunfaadhaa hunda yoo seente wanni kun jalqabamee jira jechuudha akkuma reefu Sheek Jamaal Jaan Haayilaandii keessattis mukarrattis lafarrattis gommaa keessattis kun olee argitan amma asumattuu gommaa keessatti timaantimii oomishamaa jiru lafti kun timaantimii as timaantimii oomishamaa jiru kuni kana qofaami as keessa muka gosa 17 akkasii jira muka dawaadhaa mukkeen dawaadhaa baay'ee as keessa argattanii waan akka rahana kan duratti uummanni keenya urgooftuudhaaf itti fayyadamu as keessa argattanii naanaa jedhanii as keessa argattaa heexoo jedhanii as keessa argattaa citaa miskiidha citaa miskii jedhanii as keessa argattaa amma isaan kun qoostaadha wanni kun qoostaa jedhama Qoostaan kun maal keessa dhaabame? Haayilaandii keessa kan inni dhaabame haayilaandiin tokko isa kana amma muyni kun muka xibsiidhaa kan jedhamu sani muyni kun kan argitan kuni muka xibsiidhaa kan jedhan sani isaan kunniin kun amma qalataani kun inni kun qalataani kun amma kan argitan kun qalataani urgooytuudha jechuudha urgooytuudha isiin tuni abshoolgaa yookaan bassoobilaa kan jarri juunsani kun inni kuni amma shoolbaa jechuudha inni kun Dhagaa keessa jira kunillee maal? inni kun amma hargeysa burree jedhaniin hargeysa burree jedhaniin muka dawaadhaati inni kun hargeysa burree jedhaniin isiin tun saaqunoo kulla hargeysa burree jedhaniin kun saaqayyoodha inni kuni kun shukaarii kun na'anaadha wanni amma argitan kuni xoosinoo jira as keessa kun zanjabiili malaa kun zanjabiilidha kun zanjabiil inni kun zanjabiil zanjabiila kun inni kun zanjabiila inni kun saaqayyoodha kun saaqayyoodha kun saaqayyoodha inni kun ataraa akkuma gartan amma bulukeeta kana keessa guututti isaa jira bulukeeta kana keessa kana jira bulukeeta kana keessatti oomishame muyni kuni amma bulukeeta kana hunda keessatti wannumaan mooraa kana keessa jira karaa tokkichaatti mana fincaanii deemtuuf mana fincaanii qofa hote malee wanni lafa jiraatu tokko illee hin jirtu mooraa kana hundirraa buqqe yoo xiqqaate as keessaa hiyyee isaaf ni kannina namoota harka qalleeyyii bitachuu dandeenye jiraata magaalaa tanaa kataaniif ni kannina midhaayis ni qabna wanni nuti qabni jiru mooraa kana keessa ammoo kamarsaa tokkoffaarraa xumuree kamarsaa lamaffaan inni jira shanyiisa kun ola akkachi gartan san torban dhufne san bara lafti tuni mul'atu lafti kun mul'atu kana irraa fidneete amma kun irraa dhumee kamarsaa lamaffaati ma kana qabee jiraa jiru sun shunkurtii baaroo maal jedhaniiti gara sittiin jira kun haayilaandii qusannaa bishaaniitiif haayilaandiin kun yeroo roobni jiru haayilaandii kana bishaan itti guggunnee keenya cufasa bishaan itti guggunnee keenya bishaan roobaati akkan israafamne simintoodha jallini asin na ina baafna jechuudha akkasitti luuqaa simintoo keessaa bee xaasaaleen kun kan qalamaati xaasaaleen kun kan qalamaati kan qalama keessaa qalama manaa dibanii kun amma luuqaa simintoon keessaa xumuramee kun amma haa argitan dinnichaadha lafti kun kilaasara dinnichaati bilchaatee jira amma dinnichaan kun hundi isaa amma bilchaatee jira firii isaa yoon si garsiise laal firiin isaa haa argitu kana firiin isaa amma inni isaa hundeen isaa hunda qotee amma yoon si garsiise laal hundee isaa laa firii isaa mee guddina laa yaabaleessa kunniin hundinuu firii isaati dinnichaadha hundi isaa madalee jira hundi isaatu madalee amma kun buqqaasuuf bilchaatee hora jiru jechuudha isaan kun laa
إذا ربنا كرمك إسان كن أسكيسنا معها akara jirani dinnichaadha kun timaantii gabasee wanta shunkurtiidha ka gabasee jiru suni lafti uddooni gosa kuduraadhaa baay'ee as keessaa qaba homaan ta'u gana homaan ta'u bilchaatee jira waa takka illee wanti darbamaan jirtu mooraa kana keessatti kaan bishaan itti qusannaa kun timaantii xaasaa qalama keessaa dhume xaasaa qalamni keessaa dhume keessatti timaantii amma kun ka argitan kun timaantii amma jireenya qaalee jenneeti haasoyin jireenya ka qaalee sinu amma kana shoomsuu qabu sunu warri waa hedduudhaan lafti teenya waa hedduu dhaluu dandeessi waa hedduu oomishuu dandeessi lafa qe'ee kanarraa amma qonnaan bulaan dhufe cufti nu baratee jira magaalaa tana nama jiraata magaalaa guraa kana yoo fudhattan oomishni kuduraadhaa duratti namni nyaatu dabuu biraa dhufa bakka biraarraa miti egaa wanni kun as keessa jalqabamee qonna kanaan eegalame booda amma mana nama hundaa keessa inni argatta jechuudha kanaaf amma kuduraa namni alaa bitu baay'ee dhiphoo kanaaf tasgabbiin gabaadha qe'ee hundatti as keessa argatan irra tattaa'u jira bishaan hoggaa roobaa ilaan inni qusanna hoggaa roobni caamsi caame immoo isaan kanatti hin oomishna jechuudha kuduraa kanatti hin oomishna kanaaf shunkurtaan amma mooraa teenya keessa tunis rootoo bishaan kuustii haayilaandii illee akkanatti ta'u kun hundi isaa bishaan qaba jechuun hundi isaa haayilaandii akkana ta'u kun guutuu isaa bishaan qaba. Kan argitan kun qoostaadha amma kun qoostaa jaamaa baala isaa nyaadhama qoostaas ni jaaniini isaan kun amma kurumbaadha laa kun kurumbaadha akka jirutti kalaasara kurumbaati kun amma kurumba yookaan raafuu marama qareefu isin kan isaan kana jechuudha isaan kanarraa kun shunkurtaadha kuma isin gartani kun shunkurtaadha gamana laas gorsheekh kun shunkurtaadha laa shunkurtaa waan si fakkaatu lafti tun by the way amata meeqa guutuu humaarratti akkaan oomisha lafti kun takka qarxaa eegallee deenya kana eegallee amma hojiin kun ka eegalame baatii afuri arrabbaaf yoo xiqqaate maal jennee eegalle magaalaa kana keessa guyyaa tokko magaalaa guraa kana nyaachifnee eegalle guyyaa tokko qoonqoo guyyaa tokko laaqana guyyaa tokko oomisha mooraa waajjira bulchiinsaa kana qofa keessa argamnu guyyaa tokko nyaachifnee eegalle kurumbaa kana guyyaa tokkoof nyaachifnee jira kurumbaa qofa jechuudha amma gosa asii gosa sagalii jira kuduraan as keessa gosa sagalii jira sagalan keessaa ka oomishaaf gama kurumbaadha itti aansee dinnichaadha itti aansee shunkurtaadha ichi booda qaysiris ga'ee jira qaysiris buqqee jira kanaaf guyyaa tokko magaalaa tani nyaachifnee karoorfanne alhamdulillah nyaachifnee jira guyyaa tokko biyya isaaf namoota harka qalleeyyii tan hunda isaa guyyaa tokkoof nyaachifuu dandeenyee jira yoo mooraa takkitti kana keessaa guyyaa tokko magaalaa kana nyaachifne mooraa dhaabbilee mootummaa as keessa jiru qofa keessaa guyyaa meeqa nyaachisuu dandeenya kan jiru tilmaamuu ni danda'ama kanarraa kaafneet amma lafti qamadii qonnee jirti lafti kuduraa avukaadoo maangoo buna kadhaamne jirti biyyoota kana keessa amma dhaabbilee mootummaadha jechuudha gara dhaabbilee mootummaa irraa amma manneen nama dhuunfaa babal'ifnee jira waan ta'eef alhamdulillah akkanatti qeetti oomishuu dandeenyaan jireenya qaalii injifachuu iyyummaa reefuu baqannu sanis keessaa boonni danda'ama. Waajjiroota babal'aa hedduu jira hawaasa keessatti dalagamne hojjettootumaatu hojjetee waan kana argamsiisu jiraatan hojjettootumaami hojjettoota guyyaa boqonnaa qabdan kuulii tokko illee hin qabne sa'a boqonnaadhaa qofa dhaamsiisin waajjiroota banaa lafa babal'oo tana qabatee akkanumatti taa'u wanni dhaamnuuf namni harkaan dalagee hiyyummaa injifachuu ni danda'a. Lafti amma aanuma keenya kana keessa fudhattan lafti amma magaalaan tun irra teessu tokko sadaffaan isaa lafa mootummaadhaati tokko sadaffaan magaalaan kun irra teessu isaas kiisaa daleenne ragaa isaa dabaafne tokko sadaffaan isaa lafa mootummaadhaati lafa mootummaa kana qofa keessatti oomisha jalqabnaan jireenya qaalumsa jireenyaatti gabbeessuu ni dandeenya amanne kanarraa kaane lafoonni dhaabbilee mootummaatti isaan kan dhuunfaadha dhaabbilee garaa manneen barumsaa waajjiraalee mootummaa kan poolisiidha kan maalii gurguddaa warri qaban teeleen warri qaban kun hundinuu oomishinaan keessatti oomishuu dandeenyaan jireenya biyya kanaattis gabbeessuun ni danda'ama kan jiru namni amanee fudhannaan oomishni biyya kanaa guddinni biyya kanaattis karaa kanaan kan inni dhufuu danda'u imallee badhaadhinatti goone jennee deemnu sunis gara biraatiin dhufuu danda'u amma chaayinaa irratti biyya amma lafti teenya tun deemee namoonni gargari suuraa ragaa argan chaayinaadha kun akka jaa'imaatti ture garuu chaayinaa waan biraatiin kan isin nu caalteen hojjettee qofaan kan isin nu caalteen biyyoonni akkanaa waggoota muraasa dura hiyyeeyyii turan san akkasitti hojjennaan mooraa tana keessa waan sitti ilmaamu oomishni mooraa kana argamu yoo xiqqaate gara qarshii 500 ni tilmaamu
akka jennee karoorfanne amma kuduraan kurumbaan amma reeffachitti isin hinju sun masmara tokkichaa sana irraa qarshiin kum soddom kan gurgurame walakkaadhaan hir'isee kan magaalaatti qarshii 20 qarshii 10 gurguru. Kum jaatam jechuudha gatii magaalaa. Qarshii 20 qarshii 10 gurguraaf ka 15 gurguraaf koreen jaarame jechuudha. Magaalaa kana keessa mooraa kana qofa keessa oomisha shunkurtaan kun dinnichaan kun gaafa ga'e isaan kana 500 ol ni tilmaamne jennee arganne inni tilmaamne. So laalaa gatii walakkaadhaan qannasne qaalomisa gabaadhaa tasgabbeessine qarshii 500 mooraa kana keessa ni galchine inni karoora. Yoo xiqqaate jechuudha. Isa kana goonaan akkana dhuunfaadhaan namni daleenaan jireenyi qaalee jennee kan wayi waan kun tasgabbee argataa jechuudha. Anillee wani nasirraa fudhadhe gorsa nasirraa fudhadhe obboleessa keenya Aliyyi wannin irraa fudhadhe manneen amantiidhaa madrasaalee mana barnootaa akkasumas mana amantaadhaa beeta kiristaanaa haa ta'u masgiida haa ta'u kakaaree 20 30 50 hektaara 2-3 qabatee taa'u jira. Waa takka coqorsa malee coqorsilleen bareedaan kadachii bareechu keessa godhameen jiru. Kanaaf asirraa wanni fudhannu edaan mana masgiida tokko keessatti oomisha guddaa waan ummata fayyadu oomishuu dandeenii taakka. Lammaffaa wanni kun bareedumminuma ijaatiif wanni kanarra bareedu ni jira. Wanni kanarra bareedu ni jira. Bareedumminumaafu ijaanuu ni quufan akkanatti namni osoo hin nyaanne kuduraa kana fuunfatee urgaa bareedurraa arkita mayra beeki. Urgaa bareedaarraa argatta. Akkasumas yoo fudhattee buqqaafatte inni tokkichaan mi'aa ka oruuraa buqqaafatan kun beeki keessa qixxaa'uun jiru. Asumaan ergaan nuti dhaamuu feenu nabiyyiin keenya sallallahu alaihi wasallam maa yazra'u almuslimu zar'an ji namni muslimaa mayra tokko lafa gadhaabee namni irraa nyaatus shimbirroon irraa nyaatus beeladaan irraa nyaatus rabbi biratti yoo ajiritti argate malee hin taane je hanga wanni sun irraa oomishamu jechuudha. Kanaaf mukkeen gaaraallee kafirii qabu ka dhaaban asumaan ergaa dabarsaa ammas nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam isinii abaqaalli tokko harka keessan jiru yoo garrii guyyaa qiyaamaa san isinitti afuufan achi booda namni nyaatullee hin jiru beeki gaduma suuqaa malee hin darbinaadhaa je asirratti ergaan nabiin keenya nama barsiise wahuma gadhaabaa jechuu muka haa ta'u mayra haa ta'u waan firii qabu keessaa'u wahuma fedhee akka dhaaban asiin ergaan ammas dabarsuu barbaannu teelee haa ta'u waajjira mootummaa gurguddaa keessaa'u ka magaalaa warra baadiyyaa ka gabaree ka waa hojjechuu beeku kana asumaan qaama oliitiif inni dhaamnu isaan kana guuree magaalaa geessee warra teeleen dachii qabattee yookaan maabiraata ilii haa ta'u wanni akkanumatti dachii rabbi tana qabee taa'u sun achirratti akka oomishni kun oomishamu qaamni irraa olii waan kanarraa akka gorsa fudhatu dhaamaa asumaan bifa kanarraa ammayyaatti amma biyyoota adda addaatti wanni argee lafa tanarratti sadarkaa 3 sadarkaa 4tti muka kana jala dhadhaabanii laastika biyyeen hin nyaanne jira fidanii irra labbaa galchanii biyyee asumaa fuudhanii asirratti irra naqanii asittis oomishaa akka fooqiitti sadarkaa 3 sadarkaa 4tti dachii hektaara tokkorraa waan hektaara 10 irratti oomishan saniin arge biyya biraatti jechuudha. Sun dachuma takka irratti akka fooqiin mukaas dhaabaniiti achi xarafa san dhaabanii muka kanarra miikaa jira biyyeen hin nyaanne labbaarra galchanii biyyeerra naqanii achumarra shunkurtaas achumarra dhaabanii asirratti ni dhalti gubbaarratti ni dhalti sadarkaa haarratti ni dhalti dachii takka irratti sadarkaa meeqatti irraa oomishuu danda'an asumaan isaan jarri jara kanarra beeku jiru sadarkaa dachii tanarratti sadarkaa lama daallee akka isaan oomishan isaaniifillee dhaamaa akka namni viidiyoo kana laalu hundinuu hujii akka gorsarraa fudhatan jenna waa hojjechuun waa dubbachuurra waa hojjechuun namatti ulfaata waa dubbachuun naman dhibdu obboleessa keenya isaa fi waajjirri isaatis warri isa jala jirus ilaa gaditti haa galatooman jechaa isaan harka isaaniitiin qotanii shunkurtaa akkana fakkaatu dinnicha akkana fakkaatu kurumbaa akkana fakkaatu akkasuma timaantima akkana fakkaatu kuduraalee adda addaatiin qeetan akkana bareechuudhaan hogguun dura dhufe ooyiruun seenee jeetiin manninis keessa jira dachiin ooyiruu fakkaatti hedduu gammannee nulleen isinirraa fudhanne namni viidiyoo kana arku hundi akka gorsarraa fudhatu asumaan dhaabna galatooma assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Galatooma bulchaa keenyaa fi akkasuma warra hojii tana milkeessu wajjin jarraa kan hunda ni galatoomfanna nagaa fi rabbii keessa nu jiraadha salaataan nu geesse laashee mikaali kanina lakkee hin ta'u. Obboleessoo ni rakkanne warra haasawa ifi haasawuu malee haasawatti naman dhiibnu wajjin jirra maashaallah tanumaan inshaallah waan bareedduu nu garsiiftanii waan bareedduu fakkii bareedduu ummataaf taatanii galatoomaadha rabbi warra gartee namni isaan laallatee kanarra deemu rabbi sinaa taasisuu jenna
أنا أساوي أنا جل في تاني والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله خير الكلام ما قال له دل أكما يودي يمتقنا لسه قينا مايكي جرى خير نخوط تامي وجين